Shaggee burtukaana mucaa biyya koo kottu marribaan koo. Nkoo burtukaana koo hin fagaatin narraa jaalaluma keetiin ani qabameera. Tolchee toosi uumee rabbi waan hundaarraa barbaadeetiin dhabee mudaa tokko seera. Barbaadeetiin dhabee mudaa tokko seera. Shaggee burtukaana hoo shaggee mandariina hoo shaggee burtukaana hoo mucaa biyya koo kottu marribaan koo. Egasiyetiyaa meena gammachiisi hiriya jalaa kee akka onnachiisi. Burtukaana hoo shaggee mandariina hoo shaggee burtukaana hoo mucaa biyya koo kottu marrimaan koo. Ya shaggee burtukaana ya dargee burtukaana hoo shaggee burtukaana hoo mucaa biyya koo kottu marrimaan koo. Ya burtukaana koo hin fagaatin narraa jaalaluma keetiin ani booji'ameera. Tolchee toosi uumee rabbi waan hundaarra barbaadeetiin dhabee mudaa tokko seera. Barbaadeetiin dhabee mudaa tokko seera. Egaa siyyetiyaa meena gammachiisi hiriya jalaa kee takka onnechiisi. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa kan argamnu as magaalaa Robee istiidiyoo DJtti argamna. Egaa istiidiyoon DJ akkuma argitan kana fakkaata. Meeshaan hin guutamne hin jiru. Kanaaf namoonni gara aartii Oromoo dhufuu barbaadan Baalee irra teettanii Finfinnee, Shaashamannee, Adaamaa deemuun hin ulfaate manuma keessan teettanii yeroo barbaadan dhuftanii hojjechuu dandeettu. As magaalaa Roobeetti argamna. Baandii magaalaa Roobee yookiin immoo iftuu milkii yoo dhuftan baandii maddoolaboo yoo dhuftan isin eeruu danda'an DJ yookiin ammoo galataa jechuudha. Kanaaf qindeessaa jabaadhaa mucaa ajaa'ibaati. Meeshaa guutuu guuttatee asitti argama waan ta'eef sagalee keessan koottaa fi aartii Oromootiif gumaachaa horaa bulaa isiniin jenna deebana.